السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وهند الحمد لله ربي سبحانه وتعالى baay'ilama ammaletti masgida kanatti walin nu fide. ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا. ربي سبحانه وتعالى جمعة راخنا أكاسيتي وجي سلام ربي نوقود قالني صحابه والحمد لله. Ani kitaaba haarawa yoo gorsa haarawa namni magaalaa baddeessaa jiru kun hin dhagayin, kan hin haarawa fiduu hin qabu. Akka nama jaarsaa qaceelfama wahii ilmiin hadiisa babal'aa Sheekh Ummasaanis ta'ee, Sheekh Rijaalis ta'ee, Sheekha birootis san isaaniif dhiisaa. Ani qaceelfama wahii kan nama jaarsaa tokkotti qaceelfama ummata muslimaa fayyadu, waan nurraa eegamu, qaceelfama akkasii taasisuu barbaada. Nuti yeroo salaannu, yeroo qaraanu, qaceelloon na dhaggeeffadha, yeroo soomannu, yeroo hamturraa fagaannu, haraam lagannee halaal dalaynu, waan Rabbi irraa nu dhoorge, akkuma waliigalatti waan irraa Rabbi nu dhoorge irraa wayta dhoorgamnu, ibaadaa qofaami, diin dhaloota dhufu dhaalchisaa deemna jechuudha. Amantii jechuun waan tuuta takka irratti daangeffamuu miti. Gadaa tuuta takka irratti daangeffamee achi booda khalaas lafarraa dhabamuu miti. Waan wal harkaa fuudhaa deeman, dhalootarraa dhaloota dabraa deemu, dhalootarraa dhaloota dabraa ha deemu diin jechuun akkas. Diin kana ya'khudhu hadha al-ilma, akkas tilmaama akkanaa jira, ilmii tana ni dhaala warra tuuta haqa dalaytu, tuuta sanirraa tuutti tun dhaaltee tuutatti. Nuti amma ummata kanarra qaccee takka ta gama boodaa ta'uutu malaa beeka, qaccee takka ta gama asrii jechuudha. Akkuma ummata aduu dhiha dhufte jechuudha. Nabi alayhi salaatu wassalaam mithaal hogganuu fakkeeysan, kamathali rajulin ista'jara qawmaa. Asii gala afaan Oromoo kun isinumaa galaami. Nama koontiraata wahii itti kenne, hujii tana ganamarraa kaasanii. Hadiisa kana Imaamu Bukhaarii Oromootiin waa hima. Ganama lama hujii akka takka koontiraata akka namatti kenne, diinuma diin kana itti kenne. Tuutti tun hojjettee hogga toora cinaa guyyaa kana geesse, hujiin itti ulfaattee hujii dadhabatte. Nama hedduu dadhabate. Namni hujii xumuruu lakkoofsan waan garagalee namni nagaa Hujiin amantii hujii ulfaa. وإنها لكبيرة إلا. Nama dhugaa وإنها إلا على الخاشعين. Tuutti tun hujii irratti dadhabde tuutti tun. Tuuta nu dura tuuruma Yahudaa gaafa gadaa nuti dadhabde hujii maa camilnaa baaxiluun jedhu. Illee sirraa barbaannu nuti hujii dhaabnee jedhan. Kitaaba beeku waan si himaa jiru kun hujii dhaabne hoggaa tuutii jettu jirtu tuuta sanii beeku. Aboo Rabbii jaa guyyaa Yaboo guyyaa kana achi fixadhaa. Aboo mindaa keessan guutuu fudhadhaa. Lakki hin barbaannu. Funyaaniin nu haa ba'u. Hayyee. Hujiin namaa dhiisa malee hujiin hin dhaabbattu bee. Sumaa dhiisa malee hujiin hin dhaabbattu. Hujiin dhaabbata yoo jette mana amaa beek. Ati keessaa galtee jecha hujiin hin dhaabbattu. Ati dhiiftee jecha hujiinis hin dhaabbattu. Sumaa dhabama malee hujiin ni deemti. Hayaa gaa eega isin dhiiftan hujiin dhaabbatuun taatu wasta'jara qawman aakhariin. Tuuta biroo fide ammas. Aboo warri kun ganamarraa kaasee ilaa guyyaa dalagee hin barbaannu je'e. Asirraa fuudhaa guyyaa hanga hafe xumuradhaa wastakmiluu ajra alfariiqeyn. Mindaa jara lachuutuu walitti fudhadhaa jee warra ganamarraa dalagee asit dadhabe kanallee mindaa isaanii walumaanuu cinaa guyyaa hafe kana achi fixaa guutuu fudhaa jee. Jallo dhaggeeffadhu. Dubbii yeroo nama miliixeen beekanii beek. Marhabaa jettee tuuti tun hojii seente. Hogga salaata asrii geesse ni dadhabde. Dadhabnee jedha. Yaa boo baqiya minal yawmi qaliilun. Aboo Rabbii ja'a guyyarraa waa xiqqoo hafe. Asrii namni ga'e guyyaan maaltu hafe? Aboo guyyaa waa xiqqoo hafe. Aboo hanga kana sabbaraa fiixa baafadha. Yabboleessoo waan irra wal taane fudhadha. Lakki maa camilnaa baaxiluun nulleen kafalin funyaaniin nu haa baatu. Dhaamnee jedhan nuti hojii. Yaa miskiina wallah. Asii gala haasawni kun. Shuuf tuuta tana. Tuuta amaanaa dadhabde. Amaanaa ilmoo dabarsuu dadhabde. Hojii itti kennamte xumuruu dadhabde. Umrii xiqqoo tana fixachuu dadhabde tuutti tun. Hayyee dhiiftanii dhiifnee fedhii teessaniin dhiiftan gaa. Ee fedhii teenyaan dhiifte. Hayyee gaa dalagaan amma maaltu hafe guyyaan? Ma hangam takka hafe amma? Sa'a asrii jirraa bee. Sa'a 10 irraa haga aduun seentutu hafe jechuudha. Zamana gabaaba ammoo yeroo murteessaadha. Yeroo itti hujiin xumuramtu. Hayyee wasta'jara qawman aakhariin ammas. Tuuta biroo kontiraata kenne. Boo warri isin dura dalage. Mee waan kana qajeeloo dhageeffadhu. Hin rafin. Hedduu rafte si ga'a. Tuuta biroo fide ammas. Aboo yaa obboleessoo warri wajjiin jalqaba hojii tana eegale oofanii guyyaa sa'a jaha dhaaban. Tuutti biroo achirraa fudhattee asrii kana dhaabde. Isin asirraa kaasaa xumuraa waan jara dalagee san jalqaba guyyaa guuturraa kaasee ilaa asii san fudhadhaa jee. Tuuti sun eenyu beektaa? Tuuti sun nuyi. Tuutti gama asrii fuute sun durumaanuu asri jirra jechuu si himeeti beek. Guyyumarraa'u asri jirraa beek jalqabumarraa'u. Tuutti sun ummata kana taate. Ni fudhatte tuuti tun kontiraata hangaa fi kana. Hanga amma oofaa jirru kanaa beeki hanga Nabi Muhammadii asii kanaa beeki sallallahu alaihi wasallam haa laaftu haa jabaattu tuuta sanii beeki tuuta baallii fuute baallii fuute. Asii gala baallii fuute tuuti tun. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilma'ruufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Khayra umma fuute baallii. Guyyaa hangafe kana xumurteet waan guyyaa guutuu fudhatte. Yaa Rabbii keenya jette tuutti. Yoo hujii nuutu irra hojjete akkamiin tuutti tun harka guddaa argattee nuti zeeroon baanaa jennaan, dhaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa'u, tuni kennaa tiyya, abbaa fedheef kennaa. Quxisu dhalootaa ni beek. Nahnu al-awwaluuna, nahnu al-aakhiruuna al-awwaluuna beek. Barsiisni Nabi Muhammad akkana sallallahu alaihi wasallam. Nuti dhalootan quxisuudha, ammoo carraan hangafa jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akkasii beek. Namni miizaana wahiin beeyne, hogga tuuta takka mudate, amantiin tun odo deemtu tuuta takka tagatii siin beeyne yoo mudatte, guyyaa san fashaltii beek. Ulfina tuutan beeyne, waan ba'attee deemtuun hanga inni ga'uun beeyne, guyyaa tuuta san harka dhufe guyyaa san badaa beek. Guyyaa san fashalli isaa. Asrii san dhufne nuti. Wastakmiluu ajra alfariiqeyni nuun jedhe. Fuudhaa hanga kanachi xumuraa, wastakmiluu ajra alfariiqeyni, tuuta lamaan sa'aa jahat dhaabe fi ka asritti dhaabe san xumuraadha, waan isaan silaa fudhatanillee wajji fudhaa jedhe. Fuunee beek, abbaa Rabbi dhoorke haa dhoorku, dubbiin fuudhamtee beek, fuudhati fuudhamiinsa akka ummatatti fuune. Nu keessaa habeellan jiraatuun, baajiin jiraatuun, ballaan jiraatuun numaatii himi beeki. Kun jiruma duniyaatu akkana. Hormaanni baajii fi habeellaa wajji jiran. Abaluu horii qabaan baajiis lakkooytee, habeellas lakkooytee, horiin 100 guutu. Abbaan fedhees haa habeella'u, abbaan fedhees haa hokkolu, abbaan fedhees haa caccaqu. Akka ummatatti fuune amaanaati. Amaanaa akka ummatatti fuune. Amaanaan fuune tun, innaa caradna al-amaanata cala as-samaawaati wal-ardi wal-jibaali فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. Ba'aa fuudhaa dhufneetu. Sahaabaan Nabi jala ta'anii sallallahu alaihi wasallam irraa fuudhan. Taabiciyyoonni sahaabarraa fuudhan. Warri itti aanu irraa fuudhan. Ilaa gadaa keenya kana gahutti fuudhaa dhufne. Mana kana, masgida kana. Anaa darasaa baraarii masgida Baddeessaa jedhan. Manni sun, jaarmeni sun kanumaa jeetiin ajaa'ibaan moggollaalu. Isa jaarmeni masgidni Baddeessaa bareeda jedhan sun gaafa nan darasaa san manuma kana moo ni diigamelleen shakkaa beeki gizee garii. Kanumaamii jedhan. Yeroo guddisee beek. Manni kun eega dachiin tun maqaa masgidatiin yaamamte, abboonni kun beekutu mala. Eega guyyaa sanirraa yaamamte, dabalamaa dabalamaa, jirjiiramaa uf jirjiiraa, dabalamaa miila xiqqaa amma taa'u kana guyyaa kam dachiin tun argamte humarraan beeku kana harka dhufe amma. Akkasii beeki diin jechuun. Diin jechuun akkanaa beeki. Wanti kaan fuudhanii amaanaa gadaa fi jabeessanii odoo lafan buun, odoo huubni tokko hin tuyne dhalootatti dabarsan jechuudha. Dhaloota dabarsan jechuudha. Waan akkam dabarsitee siitu laalaa beek. Wanni nan dabarse kun waan madaallii guutu. Sirrumaan hin dabarse. Namni itti dabarse immoo nama akkamii? Kanaa beeki dubbiin. Namatti dabarsu san qopheessitee jirta moo nama akkamii dabarsaa deemta? Nama akkami namni sirraa dhaalu, namni as booda mana kana dhaalu? Ilmaan har'a taa'u kun abboonni gaafa dura bakka tana naanneessan maal yaadaa turan? Nama akkamitti waan kana dabarsinaa yaadanii? Warri har'a jiru kun maal yaadaa jira? Ama 50 booda maaltu bakka tana narraa dhaala? Ama 30 booda maaltu as jira? Jechuu eenyutti tolchani beeyta? Nama gadaa kana jiruutti tolchatu. Yookaan namni sirraa fuudhu laafaa taanaan, wanni ati dabarsites laafaa ta'a. Qajeelloon beeki, hanga fedhe jabaa haa ta'u. Qaamni abboota irraa fuudhu kun yoo ilmis wallaalaa ta'e, aqiidaan isaa fashalaa ta'e, ibaadaan isaa fashaltuu taate, hawaasummaan isaa fashalaa ta'e, oollummaan isaa fashaltuu taate, maatummaan isaa fashaltuu taate, tarbiyaan isaa zeeroo taate, gaafa sana amantiin nama akkam harka mudatti jechuudha. Gabbu'a jechuudha. Lakkuma namni walirraa dhaalu jabaatinii wanni dhaalan ol kaati. Lakkuma namni dhaalu laafatiin wanni dhaalan gabbuuti. Abbaa garii ilaali. Ijoolleen dhaaltee, manarraa dhaaltee, makiinaa dhaaltee, daqiiqaa takkatti qircaa gootee, adda hirattee, sijaara fi jimatti dam gootee, baatii dhufu waan barcaa nama gaafattiti. Katabi amiin maal jee na kijibsiisi magaalaa kana. Horiin gariin akkasitti zeeroo ta'e. Maaltu akkas godhanii beekta? Warra dhaaluu dadhabaa. Warra abboota irraa dhaale kanaatu gabbu'aadha. Akkuma sanitti waan abbaan laffa'e san gabbuusan. Maal dalagaa jirra nuti amma? Ittuu yaannee takka amantiin tun nurraa dhaalamaa deemti, dhaalchisuu qabna. Waan bareedaa ilmoo dabarsuu qabna jechuu tana ittuu yaannee takka. Abbaan Rabbi fide ni dhufa, abbaan Rabbi salaachise ni salaata, abbaan khayrii Rabbi jaalchise ni jaalata, abbaan qooda dhabes ni dhiisa, hundinuu waliin afoosha, hundinuu waliin ganda, hundinuu waliin fira, hundinuu waliin soddaa eessuma, jiruun numa deemti. Ammoo dhugaan dubbii eessa jirti duuba? Akka ummatatti, akka masgiidatti, akka ummatatti, akka ummata magaalaa Baddeessatti, akka ummata aanaa Odaa Bultumitti maaltu nurra jira nuti? Akkasii bee? Akkamitti diin ilmaanii dabarse? Ummanni Ansaaraa akkana jedhan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yaa ergamaa Rabbii, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa si ergee, diin bareedaa kanaan si ergee, nutilleen carraa sitti amanuu argannee, diin bareedaa kanaan jiraanne, mee Rabbi nuu kadhadhu, ilmaan keenya ka nu duukaa deemu akka Rabbi nuu taasisu jedhanii. Shuf, abboota kana laali. Ilmaan hortee teenya ta nu faana deemtu akka Rabbi nuu taasisu Rabbi nuu kadhadhaa jedhanii du'aayii itti deeffatan. Du'aayii godhaniif. Yaada kana laali. Rabbanaa hablanaa min azwaajinaa wa dhurriyyaatinaa qurrata a'yunin waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa. Tuutti tun hortee fiitiif yaaddoyte. Yaa Rabbi, ilmaan nama gammachiisu. Diinii fi duniyaa fi diinagdee waa hundaanuu irraa gammadan. Ilmaan ijaan laalu irraa gammannu yaa Rabbi nuu kenni jaadda. Masii galtee waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa jaadha. Waja'alnaa lidduniyaa mi beek. Goota amantii, goota urjii kubbaatiimi, urjii amantii. Miskiina nama sii galaa, nama amantiin urjii ta'e, namni isa laallatu, warra san nu godhi jedhanii bar. Gaduu uf hin qabne bar, akka nuti sossodaannutti hin sodaanne bar. Warra sitti amaneef imaama nu godhi, warra sitti amane hoogganu, duree warra amanee nu godhi jedhan. Duniyaa keessaa wanni isaan kadhatan tana kadhatan. Wanni hundi ni dhumtii beeka. Rabiicaa jedhanii sahaabiin tokko Nabi khaaddama sallallahu alaihi wasallam. Darasaan tun hundi ni beekti. Guyyaa tokko mee waa kadhadhu, waa himadhu jedhaniin haajaa. Nabiin sallallahu alaihi wasallam xabi'aa isaanii liqimsanii usuun xabi'aa nabiitiin. Namni waan liqimse caluma jiru namaa mi beeki, gaarii mi namni akkasii. Galatooma, shukran maal jedhaniin, jazaakallah khayran jechuu qaba namni yoo xiqqaa. Liqim cal, liqim cal, hunquuftuu jedhaniin kana. Kolkolo masii galaa, hunquuftuu Rabbi nama godhin. Hunquuftuun gadumatti darbita malee waan darbites hin gartu, galatas hin gartu beeku. Akkas hin ta'inaa isin hundinuu. Hogga mana galtanillee maatii qabdan, warra qabdanii. Galatoomaa jechuullee hin irraanfatinaa. Thank you jechuullee. Miskiina wallahi. Masii galaa. Isaan xabi'aa isaanii akkana. Kaana yaqbalu alhadiyya wa yusiibu alayha. Namni hogga kennaa wayii kenneef ni fudhatan. Harka galchan jedhamu. Akkasii beek. Akka ijoollee xixiqqoo abaddan harki isaanii, harki nabii odoo boodan aanne hin dhiisan. Nama tokko karaa arganii galatatti oolee, guyyaa tokko Madiinatti nutti koottu, galata keessii kafallaa jedhanii. Namtichi baraa gadaa fixee gaafa san guyyaa tokko dhufee, yaa ergamaa Rabbii, aanaa ka gaafattii na bira dabartanii isinillee keessummeessee Madiinatti nutti koottu naan jettan sani ani je'e bara. Sii dhuftee jedhaniin duuba amma sii gala. Gizee garii baddaa hakaafnaa beek. Ka silaa shanyiin gammoojjii facaafamte baddaa hakaafna. Gizee garii immoo ka facaan baddaa gammoojjii hakaafna. Akkasii beek, gammoojjiin amma yeroo kana hakaafuu taati. Yeroo amma jirru kana yoo qaraarraa buqqisanii dongoran malee waan tokko hin taatu. Gizee garii faallaa beek, bakka shanyiin facaafamtee fi bakka nuti haqaafnu bakka bakkaa beek gizee garii. Galata galchan xabi'aa isaanii. Rabii'aan kun ni khaaddamaa, halkan keessa bishaan dhiyeessa fi siwaaka dhiyeessa, guyyaa tokko waa himadhu jedhaniin. Mee xiqqoo ittiin laalaa je'ee laale. Amma yoo duniyaa tanarraa waa himadhe, takkaa duniyaa tanaa dhuma, takkaa anaa biraa kutu. Akkasii beeki namni hoggoo waa madaala. Amma an as dhaabbadhee silaa mee maal feeta nama tokkoon jee amma as keessa waan natti himatu hin qabu beeku. Li'annahu kaayoos hin qabu, sagantaas hin qabu. Nam tokko mee xiqqoo ittiin laalaa yeroo naa kennaa yoo jee malee, isiniif hin kakadha, amma aboo ati maal feeta yoo jee nama tokko as keessa. Wallaahi waan namtichi kun himu si dhibaa beeku. Hawaasni namni hogga kaayoo malee jiraatu akkana ta'a beeku. Itti ilaalee silaa duniyaa kadhadhu duniyaa dhuma jeetuma dhufee, yaa ergamaa Rabbi, as'aluka muraafaqataka fil jannaa. Ani akkuma Rabbi carraa asirratti isin kaaddamuu naa qoode, akkana jechuun lisaanu haalihi, akkuma duniyaa irrattuu Rabbi isinin na dhiheesse, akhiratti illee oollaa keessan qubatuu barbaada jedha. Yaa Rabii'a, awa ghayra dhalik? Aboo waan biroo himadhu, waan biroo hin qabdu? Lakki, huwa dhaaka, ani haajan tiyya argadhu tanuma, yookaan dhabumatti hin beeka jechuudha. Amma falli ni jira. Yaa Rabii'aa kee, waa'innii alaa nafsika bikathrati sujuud jedhanii. Dubbiin gaa dubbii ulfaattuu fudhadhe sirraayi. Ammoo wanni naa gootu hadaraa sujuuda heddummeessuun na gargaari jedhanii. Masii galee dubbiin kun dubbii ulfaatu, sujuuda heddummeessuun na gargaari jedhanii. Ilaali filannaa. Waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa. Namtichi tokko duula deeme Nabii wajji sallallahu alaihi wasallam. Amma islaamawe. Ammuma islaamawee duula seene. Murti guutuu jedhanii. Duulamee booji'ame. Boojuu wayiis booji'anii, waan booji'ame kana sahaabotaaf qoodan, warra duule kanaaf qoodan. Namticha reefun wajji deeme haa islaamawe sanillee qooda kana kennaaf jedhanii nama kennan. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Namtichi gaa namni bakka takka hin jiru, booda hoggaa oduma yaa'an walitti nabiitu sii qoode sallallahu alaihi wasallam. Ana maa alaa haadhaa ittaba'tuka jee ban nabii. Ani bar tanaa jecha isin jala hin deemne yaa ergamaa Rabbii jee, funaana kanaaf. Bakka kana xiyyaan dhawamee jannata seenuufin isin wajji dhufe jee. Bakka kana akkana harkaan tuqe, bakka kana dhawamee jannata dabruu barbaada malee an funaana kanaa jecha kalkalaw funaana kanaa jecha isin bira hin dhufne jee. Shuf dhiira beek. Wallaahi akkasuma dhiisan. Duulli argame, lolli wal seene, namtichi du'e, asuma dhawame. Bakkuma jeesan nabi fuula dura fidan. Rabbitti dhugaa dubbatee Rabbiin isa dhugoomse jee nabi sallallahu alaihi wasallam. Maali irra guddaa yaada keenyaa? Wanni amma eda hirriiba nu dhoorge. Namni amma eda rafin ni jira as keessa. Akkuma gachiisanii jilba dhaabee odon hidhee hiiku. Subii azaana dura Allahu akbar natti jedhan, namni jiru akka jirutti amanaa beekan ammas keessa. Maaltu si yaachise mee anaa si gaafata naan deebisini, garuma kee keessatti wanni hirriiba si dhoorkee jilba dhaabdee hanga azaana duratti teesse sun maali si? Mee ufumaa deebisi, an as hin deebisi. Hujii manaa si haa ta'u. Maali wanni akkasi? Diini si rakkise. Waan tokko amantirraa kabadeetu si cinqe. Maaltu akkasi jilba si dhaabsisee hanga azaanni duraa azaanamutti si teessise san mee maali, mee ufumaa ofii deebisi mee? Yaada maali? Waja'alnaa lilmuttaqiina imaamaa jedhan. Uf duuba yaaduu jechuudha. Gadaarra naa fi ati jirru kanaami godhaa jirra waan Rabbi nu goosise. Yaa waan Rabbi nu goosise godhaa jirra. Hanga humniti nu hayyamte godhaa jirra. Rabbi ij'alnii muqiima salaati wa min dhurriyyatii Rabbanaa wa taqabbal du'aa. Shuuf Nabi Ibraahim fa'a. Yaa Rabbi, nama salaata jabeessu na godhi. Hortee tiyyallee ta salaata jabeessu godhi. Shuuf, hortee tiyyallee. Gizee garii wajnubnii wa baniyya an na'buda al-asnaam. Gadaa Nabi Ibraahim taabotaatu taabota gabbaru, ibaadatul asnaam waan je'antu qeensarraa ilaa rifeensaa. Bakka harkaan tuqanu hin jiru dachii Rabbii. Bakki harkaan tuqan. Gadaa kana keessa Nabi Ibraahim sallallahu alayhi salaatu wasalaam maaliin ergame? Tawhiidaan ergame. Nama akka ibaadaa gama Rabbii deebisuuf ergame. Dachiin maaliin faalamte? Waan kanaan faalamte dachiin. Harka isaatiin nama waan san caccabse irraa inni jiru. Waja'alahum judhaadan illaa kabiiran lahu. Masii galee nama santu deebi'ee, yaa Rabbi, ijoollee tiyyaa fi hortee tiyyaa fi anallee waan kana nun gabbarsiisinii jee. Amma nuti sheekni tokko, amma jaarsi tokko yoo Rabbi waan kana sin gabbarsiisinii irraa si haa baasu yoo jenne, amma balaan buutee beeku. Silaa anaa akkana gabbaraa deebi'ee jee, balaa dachiin tun bakka gad dhaabbannu hin qabnu beeku. Nabi Ibraahim ammoo wajnubni wa baniyya an na'buda al-asnaam jedhe. Nabi Luut rabbi najjinii wa ahlii mimmaa ya'maluun. Naa fi maatii tiyyallee waan tuuti tun dalaydu jalaa yaa Rabbi nu baase. Namni uf duuba yaada ummata keenya. An akka ummatatti isinitti haasawaa jira. Na wagganni jaallaalee argu immoo darasoota xixiqqaa tokko arga. Boru guddaadha immoo kun. Boru guddaa ta'a. Kanumaa boru guddaa ta'a. Amiin biroo guyyaa tokko as dhaabbatee akkana jaa darasichi xiqqaan amma mul'atu kun. Ani immoo akka biyyatti isinitti haasa'uu jira beeku. Dirqama akka ummatatti nurra jiru. Akka ummatatti maaltu nurra jira? Maaltu nurraa eegama? Akkamitti amantii wal gargaarree dhaloota dhufutti dabarsina? Namni dhaloota irra dalagaa bar jedhan. Namni dhalootaaf yaadaa bar, dhalootaaf jiraata. Ati amma mana kana hogga ijaartu, ni biraa kanarratti waa gootu, ooyiruu asiin gabbaatee dhaabdu. Mataa keetifi? Maaliif ustan? Mataa ofiitiif jecha namni laffoo eessa jiraawu? Ilmoof laffaa namni. Dhalootaaf laffaa namni. Dachii achis qabanii magaalaa tana qabanii waliin ganii namni tokko dachii 10 ol qaba. Maaliif? Ilmaaniif. Ooyiruu babal'oo qabaasi. Maaliif? Ilmaaniif. Nibraa kanarra bakka hedduu qaba. Maaliif? Ilmaaniif. Akkasii beek. Ilmaan keenya qorqoorruma dulloomte fi ooyiruu jimaatii fi horjoo timboo qofa dhaalani. Kana feestaala jimaatii fi horjoo timboo dhaalanii siin jee. Maal dhaala namni namarraa? Namni duratti diin dhaala. Ooyiruun silaa eessa baasii dhayxii duraanuu? Ooyiruun ati jettus ju'uu baattus, wanni ati hojjette tun eega ati keessaa kutte silaa garam deemti? Namni biroo ka dhufee fuudhu jira? Maal ustan? Eenyu dhufee fuudha? Deemtu garuma ilmaanii deemti. Feetu ati jaaladhu, feetu jibbi. Wanni si harka jiru hin jiru. إن الله قد أعطى كل ذي حق حقه فلا وصية لوارث. Akkasii Rabbi duruu waan kenne kennee irraa bahe, nama si dhaaluuf waan tokko dhaamuu hin dandeessu jiru. Adaba kee gootee du'uu qofa qabda. Amma si galee guyyaan kee dhufeemi naamusa keetiin du'i. Wanni nama ati dhaaluuf dhaamtu hin jiru. Duruu miraasni odoo ati lubbuun jirtuu qoodan. Quraanni qoodee bara. Qoodee fixee bara. Hanguma si keessaa baatu eegu jirama malee qoodamee bara. Adaba kee godhi du'i. Wanni dirqamaanuu ilmotti dabran. Diin ammoo akkasiimi. Diin irratti dalaganii dhaalchisan. Eenyu imaamni Sheekh Muhammad Saanii booda bakka tana dhaabbatu? Kana gaafii bee. Eenyu imaamni nama amma jiru booda minbara kanarra dhaabbatu? Amata 10 booda, 20 booda eenyu jira? Eenyu yoo sheeyni guyyaa tokko dhukkubsate? Khutbaan har'aa kun amma yeruma amma khutbaan wal jala gahe kana. Imaamni silaa nuti eenyu wayi amriin harka isaa jirti? Yoo imaama saniin har'a jummaan dhaytu Rabbi jedhe. Nutiin amma akka teenyu kun akkam goona mee? Qircaa hiranna moo jummaa akkam goona? Maaliif ustaz? Eenyu namni tokko ka abdii qabnu abalu? Ol ka'i harree bakka tana nurraa cufi ka jennuun eenyuun siin jedhe. Ayi darasaan Sheekh Rijaal illee ni jirti. Darasaan Sheekh Muhammad Saan illee ni jirti. Kanuma keessa ganaa barbaanna. Eessaa finna'uu ganaa barbaaddee garta lakki ani hin qopheeffannee siin jedhu. Hay ani waan itti yaadin akkamittiin salaachisuu danda'a jaa kunis darasichi. Akkam abbaa keenyaa godhate. Jummaan hafee jechuu beeke akkanatti. Dhaloonni namoonni biyya tanaa imaama 3 4 Sheekh Muhammad Saanii bira jiraatuu qabatu. Masi galee sadi tokkoomi ani Dirre Dhawaa imaama ture beeke amata gara 25 moo kana imaama 5 moo 6 qaba yoo xiqqaate ani. Nama na malee jiru 5 moo 6 qaba. Gizeen an mihraaba seenu akkuma Leeylatul Qadrii waan Leeylatul Qadruma guyyaa mihraaba seene akka nama Leeylatul Qadrii argateeti. Qaalii na biratti as seenuun jechuudha. Nama 5 moo 6 qaba masgiidni sun. Guyyaa an Dirre Dhawarraa deeme sodaa takka malee namtichuma santu bakka sanitti as siqe. Takkaa masgiidni onee dhageesse maal dalagaa jirraan siin jee maal godhaa jira? Ilma eenyu eegu jirtan? Ilma hin qabdanii isin namni as taa'u kun. Ilmi keessan tokko qaawa kana islaama irraa akka cufu wama ati horte keessaa tokkollee yoo argatte itti yaaddee takka yaadne ilmoo eenyu dhufa silaa samii bu'aa namni Kiyyaa tahaa bara keettu tahaa kiyyaa tahaa bara eenyu godha naafisii godha Rabbiin namaaf kenna abbaa guddifata. Yoo guddisni abbaan hin dalagin namni akkam ta'a ni beekta? Laali ala kana. Gabbayi na kijibsiise alli kun akka jiru laali. Akka muka baalarraa harca'etti ilmoon namaa ala kanaa harcaatee fuulli durri isaatii fi yeroon har'a keessa jirulleen akkam fakkaattii ka addan beeyne lakkoofsa qaba ala kana. Ilmoo kana namaa kennu eenyu? Allah. Ka guddisee leenjisu yoo? Abba. Kennaan tanuma Rabbiiti. Abbaa dalagee Rabbitti kadhata. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون Jecha dhugaa, jecha haqaa, amantii sirrii taate. Ibraahimilleen ilmoo ufiitiif dhaamee, Ya'quubilleen dhaamee, anbiyoonni nu dura dabre sun dhaamee, ilmaan wali qabanii, wawassaa bihaa Ibraahiimu baniihi wa Ya'quubu, faraqaan isaa hogga geessee beeke. Ya'quubii fi Ibraahim bar gadaa tokkoomi. Gadaa isaa eeggatee nabu Ibraahim gadaa isaa ilmaanii amaanaa kenne, baallii kenne. Ya'quub hoggaa gadaan isaa ga'u ilmoo ufii wali qabe. Yaa ijoollee tiyya! Inna Allaaha asxafaa lakumu ddiina falaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Wasiyyaa beeka. Ilmaan kiyya, Rabbi amantii isinii file, Islaamumma isinii file, akaakuu abaabuu Islaama nu godhe. Amma sii galaa? Hadaraa isinis faraqaa teessan Islaamumma irratti malee hin du'inaa jee. Na irra naa cichaa jee. Irra naa cichaa ilmaan kiyya jee. Asii gala. Am kuntum shuhadaa idh hadara Ya'quub al-mawtu idh qaala li baniihi maa ta'buduuna min ba'di qaaluu na'budu ilaaha wa ilaaha aabaa'ik. Asii gala. Guddisee leenjisee akkan du'ullee nagayaan qabrii ciisu jedhee ilmaan isaa walii qabee fatanaa godhe qormaata. Yaa ilmaan kiyya, yoonin akhi nama amma isin keessaa du'e, na boodaa maal gabbartanii jeen. Mamii takka malee, itti laallaa takka malee, hay, tuni gaafi barbaaddii abbaa keenya, na'budu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ika, Ismaa'iila wa Ishaaq, ilaahan waahidan wa nahnu lahu muslimuun. Maal kuni gaafii qaba abaabaa? Rabbii kee gabbara, ka ati gabbaraa turte. Rabbii Ismaa'il gabbare gabbara. Rabbii Ishaaq gabbare gabbara. Akaakuu Yaaqub. Gabbaramaa tokkicha jedhanii ilaaha waahidan jedhanii. Wa nahnu lahu Rabbii saniif muslimoolne oggolle isaaf bulle isa gabbarra jedhanii. Yoon du'ellee nagaaniin qalbii ciisa, qabrii ciisa yaa ilmaan kiyya akka waan ju'uuti Yaaqub. Maaliif dila kana nuti akka qaraanu? Qur'aana dila kana amma namni kun reefu dirqitti isin harkaa guurre, Qur'aana wayi himuu deeman jedhanii dirqi guurre. Qur'aana isin qaraatan san malee kan amma an qara'u kun achi keessan jiru. Maal jettan? Mee lafarraa duuba amma rakkoon asii beek, kitaaba irratti waa qara'uumi, achi dubbisuu qofaami, hujiin lafa dalagu. Namni jechan dhaalu, gocha dhaala. Maalin jedhee himaan, akkamiin jaabanna dhibaaba? Namni jecha qofaami ka dhaalu. Maal dhaala? Gocha dhaala, hujii dhaala namni malee haasawaami ka namni dhaalu. Haasawni dhaalamuun ta'u namatti ulfaata. Waan haasawame san lafa qabsiisu, lafa qabsiisanii ilmaanirra dalagu. Gabaabduun dubbii asii amma dhalootarra dalagu, dhalootarra dalagu, dhaloota diin akka ta'u diin barsiisu. Furmaanni barsiisuu malee hin jiru. Dirqiin hin dalaytu. Amma ilmootiitis dirquma. Silaa gurratti si himaa, akka tiimuu na dhibee beek. Silaa gurra si himaa beek, akka iccisitti hasaasaa beek. Wanni nama dirqisiisa. Dur namni manguddoo nu abaara jedhee, kunoo jara kana gaafadhu, booda ganan deemu. Magaalaa tana keessa ijoolleen sagalellee ol fuutee nilleen dhiichiftullee humalleen taphattu beeku. Warra masgiida nu abaara, manguddoo nu abaara. Akkasii jira. Amma haqa maal nurraa qabanii abaaraa ni haatti bulu. Akkasii beeku. Dur namni kabajaa namaa sodaata. Aboo lakkii, manguddoo nu mufataa jira. Imaama ganda keenyaa nu mufataa jira. Ijoolleen shaggooyyee dhiirtulleen halkan fuutee sa'aa 7 qarree osolee geessanii bakka gandi sagalee hin dhageenye. Akkasii ni jiran. Bakka namni sagalee hin dhageenye, bakka manguddoon sagalee hin dhageenye, qarree osolee geessanii achitti godhan waan sana. Maaltu jira? Kabajaa jira, safuu jira. Hamma fedhellee intalti tun yoo dogoggore, hamma fedhellee gurbaan kun yoo dogoggore, kabajaa abbootaa kanaa keessa jira. Kabajaa imaama gandaa jira, kabajaa sheekaa jira, kabajaa nama kitaabaa jira. Aboo ishee abaluu nu mufata, aboo manguddoo nu mufata jechuu jira. Amma jira? Maa ustaad? Idan falli maal? Barsiisi aga dandeessu. Ijoollee umriin amata 18 osoo hin geenye irra dalagaa. Barsiisaa. Diin haa barattu, Quraana haa barattu, ilmii haa barattu, haa waa qaraatu. Achi booda waan isiin jallatte isin ittiin gaafatamta. Amma 18 booda filmaata abbaati. Ittiin gaafatamtu ati kan amiin maal jeenaan jedhu. Yeroon ati gaafatamtu gadaa sanii gad maal qabsiifte? Akka mucaan kun gaafa guddate talaallii kittibaatu waan jedhan isaa ta'u maal kenniteef? Maalirra guddifte? Raaceta maal jalaa qaba? Asii bakkee ati gaafatamtu. Eega guddatee yoo dogoggorees abbaan ittiin gaafatamu, ammoo qalbiin abbaa ni cabti. Ni yaaddawa, itti dhagayama. Laakiin Rabbi biratti maa mucaan kun jallatee, amma si galee, maa intalti tun jallattee Rabbi sin gaafatu. Yoo immoo gaafa duraa dogoggorte, yoo akka feetetti guddatte, ijoolleen sun karaa ofiin feete guddatte, ta gaafa sanirraa kaasee ilaa inni umriin jirullee irraa gaafatama. Li'annahu karaa malirra guddifte. Dhaloota irratti wal gargaarree haa dalagnu. Dhaloota irratti dalaguuf wal gargaaruun dirqama. Dhiirti, dubartiin, abboonni, sheekonni, qaamni dhimmi ilaalchisu hundi irra wal gargaaruu qaba. Sheekichi qofti masgiida, warri madrasaa qofti deemaa Quraana dhaqaa janiitu maariyanii sheeyni sun qofti humaa ijaaruu hin danda'u. Waan inni godhe manni yoo diige, waan inni asii qaraayise manni duubaa diige, maal asara kabiirri? Nuti hundi harka walirra kaayannee dhaloota irra dalan, dhaloota diin qabu, dhaloota aqiidaa qabu, dhaloota Rabbi beeku, dhaloota Nabi beeku, dhaloota Islaamummaa ufii beeku jechuun nu barbaachisa. Haarawa isinitti wanni haasa'u kun? Haarawa isinitti hin ta'in, karaan tokkichi furmaata kana. Waan harkaa qabnu hogga barsiifne immoo namni dhimmi ilaalchisu, ulamaa'iin, du'aanni. Waan kana faalleessu, waan aqiidaa ummataa jeequ, waan diin ummataa jeequ tiysuunis dirqama taata. Kanaa beeku. Tiysinee ilmoo dabarsine, isaanis Rabbii eega insha Allah. Ayanqusu diinu wa ana hayyun, abbaan Bakri anumaa lubbuun na keessa jirtu amantiin irratti abadan hin irrattu, waan lubbuun na keessa jirtu. Amantiin waan wal harkaa fuudhani malee sirna tokko hoggaa tokko kuffisan tokko dhaalu, tokko kuffisee tokko dhaalu, amantiin akkasii. Amantiin waan wal harkaa fuudhani. Yoo dogoggorri jiraate sirraawaa deema. Yoo wallaalli jiraate wal barsiifamaa deema. Yoo uf dagatuun jiraate wal yaadachiisaa deema. Malee lafaa haqaa haarawa jaaraa wanni deeman hin jiru beek. Diin Nabi Muhammad jaaree harkaa qabna sallallahu alaihi wasallam. Ka inni jaaree ka Abii Bakri faan miggaaran dagalchan. Kuun utubee, kuun ajjeere, kuun tuuttoo hidhe, san harkaa qabnaa beek. Amantii jala deemna malee hin tolchinu beek. Tolchuutti amantiin tolchinu, jala deemna malee. Karaa bahee deemna malee karaan baafnu beek. Namni gariin gizee garii akka Amiin Ibroo kana of laalee, anumaatu waan ganda keenyaa kana bocee, gadaan arra jiru gaduma kiyyaa, namni anuma laallata yoo jee dogoggoraa beek. Amiin Ibroo kun nama birootti quban qabu, an ofitti qabee sitti haasawa. Amma si gala. Ati hin booccu, kana amantii bocamte irra deemaa jirra nuti. Diin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nutti fide irra deemaa jirra. Karaa sahaabaa deemaa jira, karaa taabi'iyyootaa deemaa jira. Masii galee, hanqinni jiraatu guutamuu, dogoggorri jiraatu sirraa'uu, wanni irraa dagatame yoo jiraate yaadachiifamuu. Masii galee, kana jaaraa deemna. Malee maal jaa Nabi alayhi salaatu wassalaam? Dura ummata kanaa qaccee natti aantu tana gadaa bareedaadha qunnamte, gareen tun waan gaariitu isaan tuqee je, waan gaariitu isaan dhaqqabee je, gadaa natti aanu kana je, gadaa isaanitti ichi aanu. Khayrul quruuni qarnii, thumma alladhiina yaluunahum, thumma alladhiina yaluunahum, thumma alladhiina yaluunahum. Jaarraaleen sun jaarraa eebbifame, gadaa eebbifame. Wasayusiibu aakhirahaa umuurun tunkiruunahaa. Qaccee gama boodaa immoo balaa fi amriin isin hin beeyne isaan mudachuutu tahaa jedhan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qaccee sanii beeki nuti. Dawaan maali? Alaykum bisunnatii wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiina al-mahdiyyiina min ba'dii, addu alayhaa bin-nawaajid wa iyyaakum wa muhdathaati al-umuur. Dawaan as jiraa beeka. Dawaan kana maali furmaanni? Wamal makhraju yaa Rasuulallah? Furmaanni maali gadaa san? Alaykum bisunnatii, innahu man ya'ish minkum fasayaraa ikhtilaafan kathiiraa. Dawaan maali argamaa Rabbi? Alaykum bisunnatii wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiina al-mahdiyyiina. Kana waastinnaa ni beek wabii. Waan wabii qabu harkaa qabnaa beeki nuti. Ani gizee garii namni afaan akkamiin haasawaan na dhibaa beeki. Wabii waan qabu, diin wabii qabu harkaa qabna. Alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafaa'i ar-raashidiin al-mahdiyyiina min ba'di, adduu alayhaa bin nawaajid. Ciniinnadhaa irratti karaan an deeme, karaa khulafaa'a kiyyaa, karaa sahaabota, karaa warra khayrul quruun, karaa kanarra cicha, waan guyyaa keessaa dhufu dida. Wa iyyaakum wa muhdathaatil umuur, waan guyyaa keessaa mataa as baasu, waan guyyaa keessa oduu imala Rabbii tana deemtan isin afaan dhufu takka illee hin dhaganya, didaa jala irraa lagadha. Fa inna kulla muhdathatin bid'a. Wanni amma nu cinqaa jiru, gizee garii ajandaa ta'ee hirriibatti dhabnu, waan Nabi irraa dhufee mi beek. Rakkoo ufii tolchineetu caasoo nutti hidhee bobbaa galan wallaalchisee beek. Amantiin akkami bobbaa gala nama wallaalchifti silaa? Nama bobbaa gala wallaale sirreessuuf dhuftee bar. Nama dukkana keessa jiru ifa baasuuf dhuftee bar. Haa ta'u, deemnee deemnee walit dhufna. Gadaa bareedaa jirra na fakkaata amma. Hanqinni ni jira, ni jira. Dawaan barsiisu. Nama ummataa jecha daqiiqaa shanilleen kennineetu komii 1000 guyyatti komii 1000 irra taa'aa oola. Daqiiqaa 5 waan san furmaata godhuuf humaan goonee beeka. Borus komii, iftaanis komii, taanis komii, ilaa qiyaamatti komii. Mee waan san furmaata godhuuf ati maal goote yoo jedhan, firiin takka harka isaan jirti. Tuutuma xiqqoo masgiidaa salaatu tanaa adda facaasuuf, yoo garaa duydaa wali godhuuf, yoo akka imaamni ma'amuumni imaama irratti hin amanne, akka imaamni ma'amuuma hin amanne, miskiina wallaahi, amma sii gala. Tuutaasaastu jiraa beek. Imaamni keessan kun bara akuma jiraa. Hajuusunuma jiraa beek. Akkamitti ammee karaa kamiin ishee umma isaanii hidhadha yeroo san. Nam tokko bakka waa afaan kaayannu dhufee bar imaamni keessan kun. Nam tokko gurra na hasaasa. Ani mee garaa fayyaan dhufee akkamii salaata hidhadha bee. Mee naa himi yaa. Mitaa. Qabnee hacuunyee kararra deemuu qabnu. Dhaloota barsiisuu qabnu. Walirratti amanaa deemuu qabnu. Diin shakkiin qabu. Dhaalika alkitaabu laa rayba fiih. Qur'aana wanni itti bullu. Ajandaa tokko duniyaa tanarraa hin qabnu. Kaayoo takkas ta qabnu hin jirtu. Kaayoon isii galmaan gahuu deemnus firiin takkaa hin jirtu. Ittillee yaadamne wilillee hin jirtu. Haa xiqqaattu haa guddattu, waanuma Nabi Muhammad irraa dhaalletu fuula keenya dura jira. Dadhabnus milkooynus tana harkaa qabna. Ma isinii gala afaan Oromoo? Kanarra walitti dhufnee dhaloota guddisaa, diin ummataa eegaa kiyya Imaamu Maalik. Kullamaa jaa'anaa rajulun ajdan. Taraa nutti dhufu hunda, namtichi moromii jabaatu, ka afaan jabaatu nutti dhufu hunda, sunnaa Nabi Muhammad dhiifne moromaa isaa jala deemnaa jedha. Akkasii beek. Cufti afaan mi'aawu, cufti afaan minshaar hundi yoggaa dhufee guyyuu nuti amantii bu'ura qabnu dhiifnee kana jala yoo deemne, diinii irraa maaltu nu hafaa hujee bar Imaamu Maalik. Diin kan qabnaa hujee bar. Dhaloota irratti haa hojjennu. Dhaloonni immoo manarraa eegala. Ilmaan namuu kallattii ifiitiin ilmaansarraa eegala, oollatti dabra, magaalatti dabra, ummatatti dabra. Maatii keessa haa deemnu. Dargaggeessi amma jiru kun diin irratti naa cimaa, irra naa jabaadhaa, irra naa siranaa, naa sabbaraa, bayyanootan naa deemaa. Qissaa gabaabaa tokko, gaaf tokko masgiid Baddeessaa ka amma keessa dhaabbannu kana waytan dhufe, namni bakka lama salaata. Qajeeloo dhaggeeffadhu. Manguddoonni saffii tana saffii lama moo sadii, manguddoo fi ijoollee xixiqqoo takka muraasa keessa jira. Salaatuma zuhrii guyyaa kanaa beeku, guyyuma rabbii kanaa beeku, yoo isin irraanfattan malee anni beekaa beeku. Tuutti hedduun salfiin ala san jirti. Ani akka nama keessummaa tokko dhufeen gara goru wallaalee, yaaboo mangudduma tana keessan dhaqee dhaabbadha guyyaa tokko guyyaa tokko. Manguddoo tana waliinis walumaan jirra. Guyyaa tokko bakka dhaabbadhuuf hin dhoorgu jeetiin manguddoo tana keessa seenee salaate. Tuutti silaa na dhaadheessitu tami ni beeyta? Ta na dhaadheessuu feetu ta ala jirtu sanii. Amma sii galee, santu na dhaadheessaa beek. Santu anallee ol fuudhuu fedhaa beek. Amma amiin odoo guyyaa san tuuta san wajji salaatee, har'a akkamii as dhaabbatee dubbata? Akkamitti dubbata? Dhufee asis salaate. Tuuta san kophaa qabee gorse duuba. Ni jira amma namni gariin duuba. Gariin isa adda faca'e. Hoo. Yaaboo. Kami koo, ati ni jirtaa? Baga jiraatte, namni sin argini usi taa'e akkasumatti. Booda si ka'anii akkasumatti taa'e. Itti wayi waan kadhadhe. Aboo, amriin akkatti hin deemtu. Yaaboo, guyyaa tokko namni kun walumatti deebi'a, namni gara dhaqu hin qabu. Yoo waan birollee dadhabdan, nama boru bakka kana imaama isinii ta'u tasbii harka kaayaa, manguddoo tana keessa dhiifadhaa jeen. Arran isinii baabee achuma taa'ee tasbii haa qaloo godhuun jeen gama duraa. Booda hoggaa waajaan hunoo abaluu ni jira, inni hanuu ta'u manguddoon jetti, isin milkooytan jeen. Walii galee. Tuut nama adda diiguun ummata Islaamatii bu'aan qabu beeku. Waan xixiqqoo jecha, wanni xiqqollee waan jirtu Islaamummaa keessa. Ammoo waan sabbaruun ta'u, waan obsuun ta'u, waan yeroo itti eeggatuun ta'u jecha dogoggora akka hin dalayne ummata irratti. Ummata irratti dogoggora akka hin dalayne. Kuni namtichi yoo galaaltu maqaan inni deemuun haqa barsiisuu, haqaaf dhaabbatuu, haqaaf loluu, haqaaf hayni odoo lollee himuun ta'u, odoo waliin lolchiifne himuun ta'u. Anama bar isin himaatuma jira, waan isin irraa isin qabu bar. Namni wayi wal lole. Akka namni gariin itti yaadutu bakka hayni jiru rabshaa jira. Akkatti fudhate namni gariin daa'uu maawutu. Darasichi keessummaa darasaa bira bulee, warri gandaa hundi qorii fuudhee, arra darasicha keenya bira keessummaan jirti jedhanii, hundi qorii fuudhee bira dhufee, hiraatas wajji nyaatanii, laaqanas wajji nyaatanii, keessummaa tanarraa keessummeessan. Darasichi keessummummaa dhufe kun booda isiniin kun sirriitti hin jirtanii jeen darasoota kanaan hogga jarri yaa'e. Aboo, maal balleessite? Odoo haqarra jiraattanii gandi kun akkamii akka isin jaalataa jedhu. Dubbii jabaa beeka. An bara waan beekuun sitti hima. Odoo isin haqarra jiraattanii gandi kun akkamii isin jaalataa? Nama haqarra jiru hunda namni ufuuf ji'uu qaba jechuu akkana hubatu. Amma si galee, akkatti mataa ofii keessatti namni waa saffaree, waan sana ammoo amantii godhee, Shaadam Caffee akkana jedha, Rabbi jannata isaa haa kennu. Namni gariin haaluma amala isaati amantii fakkeessee hima jee. Akkas nuun jee Shaadam Caffee, Rabbi jannata isaa haa kennu. Amaluma isaa amantii fakkeessa jee namni gariin. Waliin taanee dhaloota irratti haa dalagnu. Sheekotaa wajji taanee, manguddoo wajji taanee, nama waa barsiisu wajji taanee, hundi keenya waliin taanee ilmoo irratti haa dalagnu. Maatii irratti haa dalagnu. Maaddii Sheekh Rijaal barsiisaa jiru, eebbisaa jiru san irraan qirqirfatinaa, gargaara hawaasa. Haati ilmoo diin baratu jechuudha, wanni jabaa duniyaa haara ni jira. Ni jira mee dhuguma Rabbi isa. Waan san irra gargaara. Wajji dhaabbadha. Bakka barnootaa mijjeessaaf, Qur'aana bitaa. Kitaaba. Maal abbaa isaa nu godha horii. Khayrii tanaa haa dalaynu isiniin jaha. Kana olillee deemuun barbaadu. Ammallee xiqqoo yeroo imaamaa duraa fixe.